Harka fuune akkam jirtu kabajamtoonni fi jaalatamtoonni maatii burqaa barnoota. Kun viidiyoo barnoota hawaasaa kutaa 8ffaa boqonnaa 5ffaa paartii 1 kan jedhudhaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanaatiin maalummaa daldala garbaa, sababoota ka'umsa daldala garbaa, miidhaa daldala garbaa, adeemsa daldalli garbaa ittiin xumuran kan ilaallu ta'a. Dabalataanis sirna koloneeffannaa, sababa koloneeffannaa fi koloniin akkamittiin akka dhaabbachuu danda'ee fi fincila Afrikaanonni gaggeessan kan ilaallu ta'a. Maarree warri YouTube chaanaalii keenyaaf haaraa taatan ammuma subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniifis share gochuu hin dagatina. Amma kallattiidhumaan gara viidiyochaatti dabarra. Shantuqaa tokko sirna daldala garbaa. Hiikaa fi jalqabamuu daldala garbaa yeroo ilaalu. Garbummaan adeemsa dhalli namaa humnaan tajaajila adda addaa akka kennu itti dirqamsiifamudha. As keessatti dirqisiisaa fi kan dirqisiifamutu jira. Inni dirqisiisu abbaa qabeenyaa yookaan immoo aangoo qabeessa kan ta'u yoo ta'u, inni dirqisiifamu immoo garba jedhamee waamama. Innis garaagarummaa ikoonomiidhaan kan dhufuu danda'u ta'uu isaati jechuudha. Garba gaafa jennu qaama bishaanii garba guddaa jedhamanii waamaman sana osoo hin taane nama akka meeshaaleetti baroota duratti keessa gurguramaa fi bitamaa ture. Namoonni bitaman kunis immoo akka maashinoota adda addaatti tajaajila humnaa kennuudhaaf kan bitaman ta'uu isaati jechuudha. Sirna gareen humna cimaa qabu tokko hawaasa humna hin qabne akka meeshaatti itti fayyadamudha garbummaan. Garbummaan kun nama dhuunfaadhaan otoo hin taane gareedhaanis dhufuu danda'a jechuudha. Gareen humna qabu garee humna hin qabne humnaan kan hojjechiisudha jechuudha. Kan garbummaan uumamu garaagarummaa qabeenya dhuunfaa waliinis wal qabata. Inni qabeenya qabu isa qabeenya hin qabne bituu fi gurguruu kan danda'u ta'uu isaati jechuudha. Bara durii keessatti namoonni waraana irratti booji'amanis akka garbaatti fudhatamaa turan. Mootummoonni akka Giriik, Roomaa, Misir, Meero'ee fi Aksum durii humna garbootaatti fayyadamaa turaniiru. Ijaarsawwan adda addaa. Fakkeenyaaf Misir, piraamidii Misir jedhamu sana kan ijaarte humna garbaatiin. Meero'eenis piraamidii ijaaruudhaan beekamu humna garbootaatiin. Aksum siidaa Aksum jedhamu sana kan ijaarame humna garbootaatiin. Kana jechuun mootummoonni durii kanneen akka Giriik, Roomaa, Misir, Meero'ee fi Aksum humna garbootaatti fayyadamaa kan turan ta'uu isaati. Daandii daldala garba rog-sadee. Daandiin kun ardii Afrikaa, Ameerikaa fi Awurooppaa wal quunnamsiisa. Maaltu daandii daldala garba rog-sadee? Isaanis Afrikaa irraa garboonni gara Ameerikaatti geessamu. Maddii yookaan ka'umsi garbaa eessa jechuudha? Afrikaadha. Afrikaa irraatii gara Ameerikaatti geeffamu. Erga Ameerikaatti geeffamanii booddee Ameerikaa irraa immoo bu'aa qonnaa kanneen ta'an jirbii, shonkoraa, tamboo gara Awurooppaatti ergama. Humna garbootaatiin kan hojjetame jechuudha. Meeshaaleen dheedhii gara Awurooppaatti ergame kun immoo Awurooppaa irraa meeshaalee warshaa gara gabaa Afrikaatti geeffama. Kana jechuun daldala rog-sadee jedhameetudha kan inni waamamu. Afrikaa irraatii gara Ameerikaatti namoota yookaan immoo garboota warreen jedhamanidha. Humna garbootaatiin kan hojjetame Ameerikaa irraatii immoo gara Awurooppaatti bu'aawwan qonnaa adda addaatu dhiyaata. Awurooppaa irraatii immoo gara Afrikaatti gabaa barbaacha meeshaaleewwan dhumataa kan geeffaman ta'a jechuudha. Miidhaa daldalli garbaa Afrikaa irraan gahe. Daldalli kun gama siyaas diinagdeedhaan hawaasummaa fi xiinsammuudhaan miidhaa cimaa qaqqabsiisaadha kan inni ture. Gama hiyyummaadhaan humna oomishaa yookaan immoo dhaloota hojjetu gurguruudhaan hiyyummaan akka dagaagu taasifameera. Inni humna qabu namoota humna qaban oomisha oomishuu danda'an gurguraa turaniiru jechuudha. Eessatti gurguramaa turani? Gara Ameerikaatti kan isaan gurguraman. Inni kan biraan jeequmsa.
miidhaawwan daldala garbaa Afrikaa irraan qaqqabsiise keessa. Waraanni walii akkasumas immoo sanyii irratti hundaa'e gaggeeffamaa tureera. Innis garboota qabanii gurguruudhaaf akkasumas immoo daangaa babal'isachuudhaaf ta'uu danda'a. Inni kunis miidhaa daldalli garbaa qaqqabsiisedha jechuudha. Wal gurguruun mul'achaadha kan inni ture. Wal gurguruun yeroo mul'achaa turetti immoo jeequmsawwan adda addaa qaqqabsiisaa tureera. Inni kan biraan gama xiinsammuutiin miidhaawwan qaqqabaa tureera. Ofitti amanamummaa uummata Afrikaa hir'iseera. Eenyummaa isaanis dhabaniiru. Ofitti amanuu dhabuun immoo rakkoo xiinsammuu uumuu danda'eera jechuudha. Inni kunis miidhaawwan daldalli garbaa fide keessaatii isa tokkodha. Inni kan biraan gidiraadha. Garboonni cancalaan hidhamuu, qaama isaanii sibiila ho'aadhaan gubuu yookaan immoo mallattoo irratti uumuu, adabbii suukkanneessaa ta'eedhaafis saaxilamaa turaniiru. Inni kun gidiraawwan garbootarra qaqqabaa tureera. Mirgi namummaa isaanii irratti mulqameera jechuudha. Ni hidhamuu, qaama isaaniitiin sibiila ho'aadhaan gubamuu, mallattoowwan adda addaa irratti bocamaa, adabbii suukkanneessaa waan ta'eef adda addaadhaan adabamaa turaniiru jechuudha. Inni kun miidhaawwan daldala garbaa. Sana booddee sochiin faallaa daldala garbaa kan jedhamu uumamuu danda'eera. Sochiin faallaa daldala garbaa kunis kan isaan uumaman inni tokko jijjiirama diinagdeedha. Warraaqsa industirii waliin maashinoonni waan dhufaniidhaaf fedhiin humna namaaf yookaan immoo garbootaa hir'achuu eegaleera. Warraaqsi industirii sirumayyuu humna namaatiin wantoota hojjetaman gara waarshaatti jijjiiruu danda'eera jechuudha. Humna namaatiin kan hojjetamu gara waarshaatti gaafa jijjiiramu immoo Ingilizoonni itti fayyadama garbootaa dhaabuu danda'aniiru jechuudha. Fedhiin isaan garbarraatii qaban hir'ateera. Kanarraan kan ka'e daldala seera qabeessa kan jedhamu uumamuu danda'eera. Daldalli seera qabeessi sochii faallaa daldala garbaa keessaatii isa tokkodha. Innis biyyi Ingiliz daldala garbaa mormuu irraatiin kan dhufedha. Daldala garbaa kana yeroo mormituutu immoo daldala seera qabeessa bakka buusuudhaaf kan jalqabsiistedha jechuudha. Inni kan biraa tooftaa haaraa fayyadamu. Warri Awurooppaa daldala garbaa dhaabuus qabeenya Afrikaa achumatti koloneeffachuudhaan saamuu itti fufaniitudha kan isaan turan. Tooftaa haaraa bakka buusaniiru. Gara humna Afrikaanotaa irraati gara qabeenya Afrikaanotaatti jijjiiranii jiru jechuudha. 5.2 sirna bittaa kolonii Afrikaa keessatti uumame. Hiikaa koloneeffannaa irraati yookaan inni tokko olaantummaadha. Koloneeffannaan sirni biyyi tokko biyya biraa ittiin olaantummaa siyaas diinagdee ittiin qabaatudha. Biyya tokkotu biyya tokko irratti olaantummaa siyaas diinagdee kan qabaatudha jechuudha. Inni kan biraan saamicha. Biyyi tokko lafa biyya biroo qabachuun qabeenya saamuu fi sirna ofii irratti fe'uudha. Biyya tokkotu biyya tokko irratti saamicha qabeenyaa ni taasisa. Inni kan biraa immoo saamicha qabeenyaa qofa osoo hin taane sirna bulchiinsaa kan isaanii irratti kan fe'anidha jechuudha. Inni kan biraa mirga dhabuudha. Koloniin. Biyyi to'atamte mirga diimokiraasii gonkumaa hin argattu. Mirga diimokiraasii, mirga filuuf filatamuu biyya isaanii irratti dhabuutu isaan mudata jechuudha. Sababoota ka'umsa koloneeffannaa keessaa inni tokko warraaqsa industirii. Biyyoonni Awurooppaa meeshaalee dheedhii fi qabeenya uumamaa Afrikaa keessatti argachuudhaaf kan karoorfatanidha. Industiriin meeshaaleewwan dheedhii barbaada. Meeshaaleewwan dheedhii kana argachuudhaaf immoo biyyoonni qabeenya qaban, biyyoonni industirii qaban, biyyoota qabeenya hin qabne, biyyoota humna hin qabne kanneen akka Afrikaa kana koloneeffachuudhaaf murteessuu isaaniiti. Sababoota ka'umsa koloneeffannaa keessaa inni lammaffaan babal'ina lafaadha. Awurooppaanonni dursanii lafa Afrikaa babal'ifachuudhaaf karoorfachuun isaanii sababa ijoodha. Inni kan biraa fedhii albuudaadha. Abuurraa fi gareen amantii Afrikaa keessa socho'aa turan albuunni ardicha keessatti jiraachuu isaa mirkaneessaniiru. Miishneeroon sin barsiisnaa, amantii sin fudhachiisna jedhanii gara Afrikaatti kanneen isaan socho'aa turan bakkeewwan qabeenyi uumamaa kanneen akka albuudaa jiran baruudhaan uummata isaaniidhaaf yookaan immoo biyya isaaniidhaaf gabaasa dhiyeessuu danda'aniiru. Inni kunis sababoota ka'umsa koloneeffannaadha. Inni kan biraan adeemsa warri Awurooppaa Afrikaa ittiin koloneeffatan.
Jalqaba jaarraa 19ffaa keessa qarqara ardii Afrikaa qubachuu jalqaban warri Awurooppaa. Garuu adeemsa keessa lafa dhuunfachuudhaan sirna daldala garbaa dagaagsuu jalqaban. Fakkeenya Seeraliyoon, Gaambiyaa, Aljeeriyaa, Misir ka'umsa godhachuudhaan gara walakkeessa Afrikaatti saffisaan babal'achuu danda'aniiru. Warreen qarqara ardicharra jiran qabachuu danda'aniiru jechuudha jalqaba. Warreen amma eerre kun. Kanneen akka Seeraliyoon, Gaambiyaa, Aljeeriyaa, Misir qarqara Afrikaa irratti argamu. Kallattiiwwan adda addaatiin. Bakka kana immoo ka'umsa godhachuudhaan saffisaan gara walakkeessatti babal'achuu kan danda'anidha. Boodarra meeshaa waraanaa fayyadamuudhaan bara 1914 irraa kaasee lafa Afrikaa harka caalu to'achuu danda'aniiru. Uummanni Afrikaa weerartoonni Awurooppaa yeroo isaan koloneeffachuu dhufetti callisee hin ilaalle. Kanaafuu faccee yookaan immoo mormii uummata Afrikaa kanneen jedhamu gaggeeffamaa turaniiru. Faccee yookaan mormii uummanni Afrikaa gaggeessaa turan. Uummanni Afrikaa sirna bitaa kolonii mormuun qabsoo gurguddaa taasisaniiru. Qabsoowwan beekamoo isaan taasisan tokko fincila maadinkaadha. Ashantee yookaan Gaanaadha. Zuluu yookaan immoo Afrikaa Kibbaadha. Kanneen biroos gaggeeffamaa turaniiru. Inni kan biraan injifannoo Adawaadha. Faccee uummanni Afrikaa gaggeessan keessaatii inni tokko. Faccee Afrikaanota keessaa qabsoon milkaa'e kan uummata Itoophiyaa qofa. Innis bara 1896 waraana Xaaliyaanii irratti injifannoo galmeessanidha. Facceen gaggeeffame Afrikaa keessatti kan milkaa'e injifannoo Adawaa qofa. Yeroo Awurooppaanonni Afrikaa qabatanitti Afrikaanonni sababa mo'amaa turaniif keessaa inni tokko Awurooppaanonni olaantummaa meeshaa waraanaa ni qabu. 2 uummanni Afrikaa immoo tokkummaa hin qabu. Garee gareedhaan wal qoodee wal waraanaa ture. Inni sadaffaan immoo leecalloo yookaan immoo meeshaa waraanaa dhabuu isaati. Inni kunis akka mo'amuudhaaf wantoota isa saaxilan keessaati isa tokkodha. Uummanni Awurooppaa yeroo uummata Afrikaa koloneeffatanitti sirna bulchiinsa mataa isaanii kalaquudhaan bulchaa turaniiru. Biyyoonni Awurooppaa tooftaa lamaan sirna bulchiinsa kana diriirsuu danda'aniiru. Tokko bulchiinsa alkallattii yookaan indirect rule kan jedhamu. Biyyi Ingiliziinidha kan inni diriirfame. Hooggantoota Afrikaa fayyadamuudhaan dhiibbaa raawwachuudha. Innis nama Frederick Lugard jedhamuudhaan kan qophaa'edha. Sirni alkallattii kun uummata Afrikaa namootuma Afrikaatiin bulchuu yoo ta'u iyyuu akka warri Ingiliz jedhanitti kan bulchuudha jechuudha. Seera Ingiliz fayyadamuudhaan seera hansaanii dhiisanii aadaa isaanii dhiisanii kan jaraa fudhatanii akka jarri jedhanitti akka bulan taasisuudha. Inni Afrikaa keessatti muudamu ergaa dabarsuudhaaf jechuudha. Inni lammataan bulchiinsa kallattii yookaan immoo direct rule kan jedhamu. Inni kun immoo biyya Faransaayiin diriirfame. Aadaa fi afaan isaanii irratti fe'uudhaan lammummaa isaanii akka fudhatan yookaan assimilation akka godhan dhiibbaa taasisuudha. Inni kun immoo nama Albert Schweitzer jedhamuudhaanidha kan inni qophaa'e. Kana jechuun Faransaay biyya tokko yoo qabatte lammii biyya sanaatiin osoo hin taane lammii biyya Faransaayitiinidha kan inni hoogganamu. Innis afaan jaraatiin aadaa jaraatiin osoo hin taane aadaa fi afaan Faransaayitiinidha kan isaan gaggeeffaman jechuudha. Sirna kana kan kalaqe immoo lammii biyya Faransaay kan ta'e Albert Schweitzer nama jedhamuudhaanidha kan inni qophaa'e. Miidhaawwan koloneeffannaan Afrikaanota irra qaqqabsiisaa turan keessaa inni tokko gama siyaasaa. Innis mirga filuu fi filatamuu dhabuu akkasumas immoo jeequmsa daangaa biyyootaa uumeera. Inni lammaffaan gama hawaasummaadhaan miidhaan qaqqabeera. Innis aadaa fi eenyummaa isaanii akka dagatan dhiibbaan irratti godhamee tura kan inni jiru. Inni sadaffaan diinagdeedha. Saamicha albuudaa fi qabeenya uumamaa bal'inaan irratti raawwatameera. Inni kunis miidhaa koloneeffannaadha. Barannoon keenya har'aa kanuma fakkaata. Paartii lammaffaan isaa akka itti isiniif fufu yoo barbaaddu ta'e paartii 2 jedhaatii koomentii keessatti barreessuudhaan laayikii fi sheer gochuudhaan immoo hiriyoota keessaniin ga'a nagaan tura.
Furtuu guddinaa bu'uura jijjiiramaa barnoota.